فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbii nagaa walitti nu deebise, alhamdulillah. Rabbii fayyaa nuuf kennee, imaana nuuf kennee, isa tokkicha gabbarru ka dhukkuba hedduurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nagaa nu godhe, alhamdulillah. Dhukkubni har'arraa dubbachuu feenu maradul qalbii, dhukkubni qalbii san amilee dheerachuu. Maaliif hamilee dheerata namni kun? Hamilee dheerachuun tun maalirraa dhufti? Hamilee dheerachuun tun yeroo hedduu aakhiraallee nama dagachiifti. Namni har'aan tana gartee fayyaa qabu, namni har'aan tana onneen isaa, kaleen isaa, sammuun isaa cufti nagaya qabdu, harki isaa lameen, miilli isaa, ijji isaa, gurri isaa nagaya qabu, alhamdulillaahi wallaalee fayyaa isaa harka jirtu dhiisee ta biraa gartee waan biraatiif gartee ija dhiiba banii aadam. Idan dhukkubni badaan ararraa dubbachuu feenu dhukkuba qalbiidhaa hamaa ka gartee hamilee dheerachuuti. Hamilee tana dheerachuu, tuulul amal, maradul qalbii khabiithun wadaa'un nafsi. Hamilee dheerachuun dhukkuba gartee badaa, dhukkuba hamaa qalbii harkaa qabu irraa tokko. Qalbii dhukkubsattee, yoo namni kun dhukkubsate gartee garam deemtaan? Yansha'u an hubbi duniyaa, dhukkubni kun bikki inni irraa burqu an hubbi duniyaa, duniyaa jaalachuu irraayi. Hamilee dheerachuu wanni irraa dhufu duniyaa irraayi, duniyaa jaalachuu irraayi. وعن جهل بحقيقة الدنيا والآخرة، dhugumatti gartee wallaalummaa gartee jabduu qabaachuu, duniyaa fi aakhiraa irraayis wallaalaa ta'u. Wanisyaanul mawtii, du'a dagachuu. Wagaflatu anhu, du'a irraanfattee. Walgaflatu anhu, anil mawt, du'a dagattee illaa duniyaa ari'u, du'a dagattee maallaquma ari'u. Wali ajlil maallaqaa jecha namni waa hedduu godhu jira. Maallaqaa jecha namni kun TikTok kana gubbaa waan fedhe godhu jira. Akkuma gartee view harkatuuf, akka beekomtii harkatuuf, akka waa hedduu argatuuf, guyyaarra taraa ajaba lujaab, wama ajaa'ibaa agarta. وحب الدنيا قد يؤدي بالمرء حتى يسلك به مسلك الشر. دنيا إذا برجالتشون من دقيقة جولت. حب الدنيا قد يؤدي بالمرء، nama kana ni geeysa yaa obboleeyso, idaa bara duniyaa tana jaalachuun حتى يسلك به المسلك الشر، karaa hamaa isa geeysa, karaa badaa isa geeysa, ka daawaatti godhan, ka daawaa godhu, ka maalii. Dubbiin amriin TikTok tun gartee akka malee nama naasisa. Amriin duniyaa tun gartee akka malee nama naasisti. Amriin duniyaa tun gartee uma ajaa'ibaa agarta guyyaarra, waan ajaa'ibaa agarta. Idan hubbu duniyaa, duniyaa egzaabarra jaalachuun قد يؤدي بالمرء حتى يسلك به مسلك الشر ويجمع ويمنع. Duniyaa tana wali qabaa nama dhorkata. Amraadul quluub, dhukkubni gartee qaama namaatii fi dhukkuba qalbii. Dhukkubni lama. Dhukkubni tokko dhukkuba qaama namaa irratti dhufu. Dhukkubni tokko dhukkuba qalbiiti. Inna amraada allatii tusiibu al-insaana alaa naw'ayn. Dhukkubni gartee ilma namaa kana irratti dhufu, ilma namaa kanatti dhufu bifa lama qaba. Al-awwalu amraadun tusiibu al-abdaan. Tokko qaama gartee dhukkuba qaama namaatti dhufu. Allatii tusiibu al-insaan. Amraadun tusiibu al-abdaan. Dhukkuba gartee kalee yoo si dhukkubde, onneen yoo si dhukkubde, ijji yoo si dhukkubde, kaleen yoo si dhukkubde, miilli yoo si dhukkube, mataan yoo si dhukkube, eeysa dheeyxa? Wa minhaa nafirru ila xabiib. Doktoratti gartee dafaa mana hakimaaf fiigaa jaaniin onneen gartee dhaabbattu jirti. Onneen dhaabbachu jirti, tiruu yaatee dhumtee dafaa dhaqabaa. Dafaa dhaqqabaa. Tanaaf dhukkuba tiruudhaa biyya alaa kana keessatti nama dhukkuba tiruu qabu. Hogguma san gartee lilmeen ajjeesan. Li'anna waan dabartu jecha. Hogguma san si kuchiisan. Idan duuba Waminhaa nafirru ila xabiib, gara doktoraa fiiyna dhukkuba gartee qaama keenyatti dhufe yoo dhukkubsate gara doktoraa fiiga. Fayanzuru xabiibu, doktorri ni laala fil haal wayasifu dawaa, doktorri laaleeti akkaataa akka isa godhu gaafatee wayasifu dawaa, dawaa gartee kana akkana kana ganama furadhu, kiniin kana ganama 2, guyyaa 2, galgala 2, halkan keessa za'aa 6 2 si galee, halkan keessa za'aa 6 2 jaani bari yoo fedhe si galee, sa'aa 6n san lafaa ka'ee kiniin san liqimsee hirriba deebi'a. Ismaa, dhaga'i mee gudii harkaa nu qabdu. Aya wa alal mariidi al-akhdhu bil asbaab, dhuga dhukkubsataan sababaa ka nama fayyisu Rabbii, dhukkubsataan dawaa kana fudhatee dawaa kana sababaa ta'e godheefi Rabbiin fayyaa isaa wayta barbaade Khaaliqni isa fayyisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyisa. Wa mudaawamata al-akhdhi al-ilaaj hattaa yabra'a bi'idhnillaah. Dawaa kana itti fufee itti fufii furadhu jaaniin. Dawaa kana adda muruu hin qabdu jaaniin. Hayyee jeetii fudhata. Haya jee dawaa kana ka adda hin murre fudhata jara keenya. Ka nama fayyisu Rabbi. Dawaa kana yoo adda murte dawaan kun gartee dhukkubni kee kun rakkoo sirra fidaa ogguma san cal taata faa ka jaanii jira. Itti hima doktorri. Eeggadhu akkanaa jettee addaan hin murin. Halkan zaajaas ka'iitii liqimsi. Ayyama Rabbiitiin gartee Rabbiin isa fayyisa. Eeggatee za'aa wayta akkasitti gartee dawaa kana fudhate. Kuni dhukkuba gartee qaama keenyarra dhufu, dhukkuba gartee doktoratti fiiynee doktorri gartee furmaata gartee itti nuu laatu. Annaw'u thaani, dhukkubni lamadaa immoo amraadun tusiibul qalba, dhukkuba qalbii teenya dhufu. Yaa dhukkuba qalbii! Wayyaa dhukkuba qalbiidhaa! Ajaa'iba dhukkuba qalbiidhaa mee dhaggeeffadhu. Amraadun tusiibul quluub wa hiya ashaddu fatakan wa ashaddu khataran min amraadi allati tusiibul abdaan. Wallaahi dhukkuba gartee qaama keenyaarra dhukkubni hamaan, dhukkuba badaan, dhukkuba gaaga'ama duniyattis akhirattis si balleessu dhukkuba qalbiiti. Maradul qalbii, dhukkuba onnee teetiiti. Dhukkuba onnee. Onneen tee sin dhukkubdu bar, fayya qabdi. Garuu immoo keessa dhukkubsattu. Akkamiin dhukkubsattu? Li'annahaa tu'addii ilaa khasaarati duniyaa wa khasaarati al-aakhirah. Khasaaraa duniyaa fi aakhiratti gartee si geessiti. Dhukkubni gartee qalbiidhaa. Wali'annahaa laa taktashifu illaa inda saa'ati ar-rahiil. Wayta ruhii si keessaa fuudhan, wayta san way way silaa Rabbi na deebise, yaa Rabbi takka duniyan na deebisi, yaa Rabbi akkanaan ta'e, yaa Rabbi rakuma lamaan salaata, yaa Rabbii kiyyatti hin deebi'u, wahaakadhaa. Xuulul hayaat ama 60, ama 80, ama 70, awalam nu'ammirkum. Awalam nu'ammirkum boo waa umrii isin hin kennine obboleeyso. Maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa ja'akumu nadhiir. Hanga waan namni keeysa gorfamu umrii isin hin kennine obboleeyso. Mee eeysa jirtaati? Yeet nabbark? Eeysa turte boote? Eeysa turte? Guyyaa kana guutuu eeysa turte jaan abbaan ilmaan? Eessa turte? Maal godhaa oolte? Kaniin silaa si ergadhu gartee si dhabee ha? Eessa turte? Guyyaa kana guutuu eessa turte mee? Abbaan ilmoo akkasitti hin gaafatu. Eessa turte? Guyyaa kana guutuu kaniin silaa si ergadhee waa meeqa naa gootu? Eessa turte? Cal deebisa qabaa. Maarree uus kijibaa. Eessa turte? Himi bikka turte. Hisaaba. Hisaaba moo hisaaba miti? Duba hisaaba akhiraa gartee ati ani hin hisaabamu jettee yaaddaa? Awalam nu'ammirkum maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkara wa ja'akum nadhiir? Maal taatan obboleessoo? Egaa dhukkuba kanarraa akkam taana? Maradul qalbii, maradul quluub min ashaddi amraadiin irra hamaa dhukkubaa, irra hamaa badaa gartee dhukkuba badaa. Irra hamaa gartee badaa dhukkubaati. Dhukkuba gartee qalbii kana duuba waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi min maradil al-ummati al-yawma dhukkuba gartee ummanni kiyya qaburraa. Egaa mundu laalladhu mi'aata siniin dhukkuba ummatu Muhammadin harkaa nu qabu. Qala waan jee yuushiku an tatadaa'a alaykumul umam. Ni dhiyaata gartee ummanni isinii kana irratti wal yaamu. Isinirra wal yaamuu dhiyaata. Aalamni kun bahaa dhiyatti kaabaa kibbatti. Si galee? Walirratti isin yaaman gartee isinitti tumsanii jechu ah yushiku an tatadaa'a alaykumul umam kama tatadaa'a al-akalatu ala qas'atiha akka namni qorii irratti saanaa guddaa ruuza gartee naqeetti ah kotuboo kodhay marqaa kana ajaa'ibaa kana tolchanii kota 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 Harki nam meeqaa gizee takka seene egaa obboleesso saanaa daqiquma waa xiqoo qullisanii bar. Kamaa tatadaa'a al-akalatu alaa qas'atihaa akka warri wal yaamu saanaa irra wal yaamutti kota nyaadhaa. Qulnaa awa min qillati nahnu yawma'idhin yaa Rasuulallah. Itti keenya keenyaaf namayyuu gartee hanga nurra wal yaamanii gartee daaraa nu godhanii. Qala antum yawma'idhin kathiiruun isin heddu. Heddu isin. Heddummina ajaa'iba qabdan. Gusaa ka gusaa issayl ka gusaa issayl jechuudha. Hoomachuma baaraati moo isin? Heddummina irraa. Wala yuushikanna Allahu an yanzi'a min suduuri a'daa'ikum. Ni dhiyaata Rabbiin subhaanahu wa ta'aala qoma adawwii teeysanii keeysaa gartee baasuu. Al-mahaabata wa yaqdhifa ni darba fi quluubikum al-wahna. Ajaa'ibaa bar. Qoma adawwii keeysaa baasee isin keessa darba. Maal? Al-wahna. Wa haadhaa huwa al-maradu dhukkubni badaan kana. Qaaluu wama al-wahnu yaa Rasuulallah. Maaluma wahniin maali? Ka adawwii keessaa baasee nu keessa darbu Rabbiin maali kun dhukkubni kanaa kun? Qaala hubbu duniyaa wa karaahiyatul mawt. Mee laaladhu aalamul islaamii laalati. Mee waan naafi ati keessa jiru laali. Hubbu duniyaa number oneitti. Tokkoffaa irratti hubbu duniyaa wa karaahiyatul mawt. Duniyaa jaalachuu fi du'a jibbu. Laaladhu hubbu duniyaa waan isiin nu godhu jirtu. Hubbu duniyaan akka wal arrabsinu nu goote. TikTok kana gubbaa waan haala gartee TikTok kun itti jiru laalati. Haala TikTok itti jiru laali. Haala wallaalaan itti jiru laali. Haala ummanni itti jiru laali. Daa'iman nukarrir, ni deddeebifna. Ummanni keenya kun ummata wallaalaa. Aksarri ummanni keenya gartee diin kanarraa humaan beeku. Nama kana gizee gorsitan gartee achi qabaa gorsaa. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi yeroo hedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabiyullah Muusaadhaan idhab ilaa fir'awna innahu xaghaa faqul hal laka ilaa an tazakka wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Fir'oona Rabbi kafre kana, kaafira kana, itti dhaqii daawaatti godhi. Usluuba bareedaan daawaatti godhi. Ummanni keenya gartee diin hin beeku, Qur'aanaas hin beeku. Ka kaan gartee diin irraa fagoo, ka kaan gartee hubbu duniyaan gartee akka malee nu gootee jirti. Dhukkuba biraan nu keessa jira. Hubbu duniyaa wa karaayatul mawt. Idan maradul qalbi, dhukkubni qalbiin teenya akka jiru dhukkubsattu. Idan duuba gartee qalbii teenya ta dhukkubsatte tana dawaan isii maal? Doktorri gartee isii tana hoo itti hin dhaqani? Dhukkubni gartee qalbiidha, onneedha, ka qalbii kun dhukkuban dawaan qabu? Dawaa ni qaba yaa obboleesso. Wallaahi dawaan tokkoffatti Quraana. Lammaffaa zikrii, sadaffaan salaata. Si galee? Quraana qara'i obboleesso. Qomatee tana keessa gartee Quraana gartee naqi. Quraana qara'i, zikrii godhi, salaata salaati. Ni'imaan tanaa oli hin jirtu. Quraana qofa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin gammadaa jee. Duniyaa argachuu keessaniin gammadaa hin jenne. Umrii dheerachuun gammadaa hin jenne. Waan takka waa argachuun gammadaa hin jenne. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahu huwa khayrun mimmaa yajma'uun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qul bifadlillaahi, qul jiin yaa ergamaa kiyya, bifadlillaahi huwa alqur'aan wa birahmatihi huwa alislaam fabidhaalika falyafrahuu, aboo kanaan haa gammadani, iimaana islaamummaa tanaa fi qur'aanaan, huwa khayrun mimmaa yajma'uun, wallaahi qur'aana kanaa caala, qur'aana kanaa caala gartee maallaqa isaan wali qaban kanarra, huwa khayrun mimmaa yajma'uuna min adh-dhahabi wal-fidda, huwa khayrun mimmaa yajma'uuna al-maal, horii isaan wali qaban kanarra, daaba isaan wali qaban, fooqii isaan jaaran tanarra quraana kanaa caala. Liman tadabbara. Idan xuulul amal, amileen dheerachuun tun dhukkuba qalbii, dhukkuba badaa. Idan dhukkuba qalbii yaaluudhaaf laaladhu, shari'aan maal sin jette? Halkan keessa ka'i, leeylii rakaa tokkollee taatu salaati. Biduuni ka dirqama sirratti hin godhin. Leeylii salaati. Subii ka'iitii irra buusi. Gizee azaane ka'ii salaati. Dhukkuba qalbiiti beekadhu. Dawaa qalbiiti. Dawaa qalbiiti. Ka'iitii gizee azaane gartee alhamdulillahi alladhii ahyaanaa ba'da maa amaatanaa ji'i. Kayyuu du'adhu, guduunfaa sadeen akkas irraa hiikamtu. Paaswaardii inni gartee hidhee cufe ibliis. Kayi zikrii godhi. Zikrii san ja'i. Kayi udu'adhu. Rakaa lamarra buusi. Deem masgida dhaqi. Subiite salaati. Dawaa qalbiiti. Ganama duuba gartee salaata cufa duuba zikrii godhi. Subhaanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, 100 laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa alaa kulli shay'in qadiiriin guuti. Ayatul Kursii qara'i. Xiqqoo qara'i, dawaa onneeti. Reefu waan jenne, kiniin gartee sa'aa 6tti, halkan sa'aa 6tti yoo liqimsiin jee ijoollee na kaasaa yookaan alaarmii irra kaayyateeti sa'aa 6tti gartee liqimsee rafa. Halkan keessa gartee lilmees diratee rafa. Warri sukkara qabu, warri waan adda addaa qabu. Jara keenya. Idan dhukkubni akka dhukkuba gartee hamilee dheerachuu badaan jiru. Zuurii salaati siin jedhe. Asrii dhufa, asrii salaati. Maghribaan dhufa, salaati. Ishaa'ii dhufa, salaati. Dila kana usiituma masgiida taa'ii taa'ii eeggadhu siin jette, salaata kaan kaan hanga dhufu. Shari'aan laa. Fa'idaa qadaytumu salaata fantashiruu fil ardi. Salaata fixannaan deemaa dalagadhaa. Wabtaguu min fadlillah. Deemaa rizqii barbaaddadhaa jette shari'aan Islaamaa. ومن أمراض التي ابتلي بها الأمة في أقصى الأرض وفي أدناها اليوم. Dhukkubni gartee bahaa dhiyatti, kaabaa kibbatti, sigalee ittiin mokkoramne, ubtuliinaa biha, ittiin mokkoramne, maradu xuulul amal, dhukkuba gartee hamilee dheerachuuti, dhukkuba hamilee dheerachuuti. Maarree dhaqee biyya Arabaa dhaqee, biyya faranjii dhaqee, akkana tahee, achitti ama 5 dalagadhee, eegasii biyya mana jaarradhee, akkasitti gartee galee, akkasitti gartee eegasii heerumee, eegasii akkasi fuudhee, eegasii warra keenya gargaaree, eegasii maarree godhee. Shuf shuf, hamilee dheerina. Kaan taa'ee gartee yoo ijoollee dubraa xixiqqoo qabaate, dhiiroo eenyuuf hin kannaa, yoo hiikee na deebisee hoo? Shuf laal, hiraar التفكير في المستقبل. Waan fuula duraa bar yaada yaa akhi, waan fuula.